Baay'eetu zoorsa. Hello, nageenyi gooftaa sinaa baay'ee tokko deemu kokkam jirtu, fayyaa nagaa keessanii jirra, galata waaqayyoo nu nagaa keenya. Obboleettiin obboleewwan wayii jiranii yeroo bullaa hojjettu nutti agarsiisin beennu akkamittiin hojjetama nan jeeqinaa ishii soorsa jammaruufi naa jettee gaaffii tokko na gaafattee jirte obboleettiin kiyya. Isa amma akkamitti akka bullaa hojjedhu bishaan danfaa fi zayitii biccuu ishiitti godhadhe dissiitti bishaan beekaatti keessa akkamitti akkana jedhu isinitti agarsiisa. Ashaboodha kun. Gogorri fe'e. Gogorri fe'e maqaa Yesuusin. Kuni daaboo bullaati. Bishaan itti naqeen kaa'allee ture. Amma bishaan itti naqnee ariifadhee hojjechaa jira waan ta'eef akkamitti akka hojjedhu sana obboleettii sanatti agarsiisu. Yookaan warri hin beekne ilaaluu dandeessu, rakkoo hin qabu. Warri addisii dhuftanii subscribe gocha. Warri jirtan immoo like tuqaa ilaalaa isiniin jedha. Warri isinitti hin tolle bira darba, warri jaallattan ilaala. Isaan bira darbuu hin danda'u. Maftii qabu. Obboleettii tokkotu hin beeku naan jettee jirti, ishiitti agarsiisuufidha. Kaameraa qabaatu mana hojjechaa jira kaa obbo Soorsaan fa'aa mucaa armaa wajjin jedhanii isaanii. Kun humna gaafata bulbuluun isaa, dhugaa rabbi. Humna nama barbaachisa baay'ee wantiniin kun. Istee mee waliin makee walitti deebina asuma keetti jechuudha. Soorsa akkatti hojjetan. Ani beeku baadii filatu maanii geessu uffatanii akka bal'aa itti deemu. Hojii isaa moo? Hojii isaa goddanyaan koo haa jiraattu. Mucayyoo uraa keessantu na barsiisee waliin nama kudinaan kun soorsaadha waliin nama kee jedheen harkatti na jabaate. Maaliif qoricha garuu bullaan kun? Warra hojii hojjetaa bulu qoricha. Warra hojii hojjetaa. Naa qabi dursa sana. Akka lafatti hin buune. Jechuun hojii jechuun warra hin beektu ati kaati asii marga kaati ijoolleedhaan beektu deemi bakka galatoomi. Kanaafiyyuu amma ishee bishaan beekan kee haa xiqqeeffadhe nu wanti ta'a waan ta'eef. Kunoo asitti baxaxadhee jira waliin makee jechuudha, kunoo akkanatti akka absiitiitti. Isaa asitti naqaa jechuudha akkanatti. Argitanii? Waliin bochisiin haa kaasin immoo soorsa. Kanaafuu kunoo bullaan akkanatti hojjetama jechuudha. Irraa ba'aan isaa maal maal isaa amma booda isinitti agarsiisa. Akkamitti akka irraa ba'u bishaatu. Bishaan isaa baay'ee nama rakkisu, akka daakuu. Akka furdaa duqeetiin nama rakkisu, akka daakuu minaamini ajjaa minaamini nama rakkisu dhugaa dubbachuudha. Soorsa. Wayii dadhiisa wayii naa baadhu. Amma bishaatutti neennaa qaama biraatiin keenya iliin qabu fakkaataarra. Homaatti hin goone gaasuma argitanii. Yeroo bishaatonni bifa jijjiirrataa jechuudha. Amma bukoo fakkaataa absiitii fakkaataati. Ganaan lafatti na sukkuumi minaamin hin jedhu kun baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuuf soorsa argan kanaaf talbaa fayyadamuu jalqabee bakka fooyyeen anuu waan hin arge wanna dhukkuba wanna dugdaa. Maabiraatiin eeliin qabu. Soorsa. Soorsa. Dhiirri bullaan nyaataa? Dhiirri bullaan nyaatama? Ala bula malee bullaan. Ala bulaatti. Ala bulaa. Wal fixxanii barsimmaanni wal ta'e. Ala bulaa na fiite ala bulaa. Waliin loliin haa qabu. Wii wii wii. Maanni dhugaa waaqa kun salphumaan maabiraatiin kunoo kanarraan ga'een jira. Xiqqoo naanni bishaan walitti deebina homaa waan nan biraa biraatti naannanne irraa baasee walitti deebina. Daabboo godhee yaabboo gooni. Siyaa balleessu. Daabboo godhate. Soorta sirkubaa. Kunoo bishaatee asirra gahee jira. Kunoo amma asirra gahee jira. Ganaa itti tottoshaama. Yaa ogaa moonaan keenya waan bu'aa jiruuf kaameraa kee ba'aa ba'aa deebinee ammallee bareechinee walitti deebina stiime baheera qodaa irratti. Gaa bakka boodaa se'e. Ee. Eeshi. Obboleewwan kiyya irraa ba'ee jira. Dhadhaan Irraa baay'ate malee irraa galateeffadhu. jira. Irraa bahee jira Galateeffadhu bullaani. Viidiyoo dheeraa ta'e hin barbaadus. Inni subbuu kunoo as jira. Irraa bahee jira bullaani. Irraa bahee jira bullaani. Inni dugda namaa subbuu kunoo as jira bullaani. Galateeffadhu ishee. Ala bulaa ala bulaa dugda namaati qoricha bullaani. Galanni siif haa ta'u gooftaa nyaata kan nuuf eebbise ameen. Ameen si nyaadhuuti qaamii isaa ilaaliiti wow hin bareedu dhugaa waaqa. Warri bullaa beekan. Warri beekaniif hin bareeda. Yaa furdaa ta'e furdisee jedheen garuu xiqqoo. Dhadhaadha moo kun maalidha irraa diimatu kun? Mixmixaadha kaa'ee mixmixaa hin gadda bitte ijoolleen barbaree seenii barbaree daakuun bitatiin haa gabaa dhadhani. Mixmixaadha. Daakuun bitatin haadhani. Maaliif? Jechuun qulqullina hin qabu kaa. Mi'aa baay'ee. Kun ikkoo baaltinnaadha. Mixmixaadha kun bullaan nyaatamuuf ta'a. Fudhu fudhu. Godhaa jilaa gurbaa. Fudhu isti dhannamiiti. Inni galagalee gurbaa. Dhiitatti galagalee. Dhiitatti galagalee dhufee. Fudhu kaa'ee soorsa dhannamii kaameraan naa baafananii namni natti dawwalaara. Silkii kana irratti dawwalamaara kanaalee. Dhugaa meeqa dawwalamaara? Dhaaboo inni nan dhaaba jedhate. Akka. Ala bulaa ala bulaa ala bulaa ala bulaa. Mucaa dhiisi kaameraan dhaabaa dubbadha. Itti deebi'u ilaalime bushadhu. Garuu namaan fuudhamu. Oy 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 oy. Amma kona sii fuudhe akkana godhe. Ala bulaa ala bulaa. Godhadhu baay'ee. Keef isti xaamii dubbadhuuti hin dhaabna. Dugdaa qoricha kun dhuguma. Dhugaa erga si akkami atumtuu maal fudhachaa jirtan. Numtuu jabaadhe amma kaa'oon waan leedhe. Ganna kanatti waanuma jabaataa yoon argadhe qonna. Maal jedhu nyaara kirra hojii iddoo sana waasi jira maalidha. Dhugaa noo ammeenyaa fi miti. Bakka. Lafuma badaawati illee natti fe'e namni fuudhii Jechuun qotadhu. dubbii biraa isaa hartaa inni hin ta'uuti nagaan hin gaafanne. Lafa qote yoo naan jedhani. Tommana jiru lafa qotaa. Fuudhee hirtaa fuudhee illee hin qota. Kanaafuu minyaa bullaan keenya. Kottaa mee tokko tokko isin gursha. Ciao bakka viidiyoon biraa walitti deebina mooniis bu'aara.